Aadaan keenya nageenya keenyaaf mata duree jedhuun feestivaalli aadaa magaalaa Finfinnee marsaa kudha sadaffaan hoteela Giyoonitti adeemsifamaa jira feestivaalicha irratti hirmaattonni naannolee adda addaa irraa dhufuun aadaa fi oomishaalee isaanii agarsiisaniiru. sirnaa baniinsaa feestivaalicha irratti hooggantun biiroo aadaa aartii fi tuurizimii magaalaa Finfinnee Dr. Heruut Kaasawo.

hundi keenya itoophiyaanonni biyya keessaa fi ala jirru beekumsa kan qabnu beekumsa keenyaan qabeenya kan qabnu qabeenya keenyaan qabeenya keenya uumamaa fi namtolchee kanneen ta'an aadaa keenya guddisuu qabna. Kan irratti yoo hojjenne nageenyi uummata keenyaa ni dhufa. Misiraachonni Itiyoophiyaas dhiyoo ta'a. Feestivaala kanas festivaala idila addunyaa taasisuuf ni hojjanna. Magaalaan Finfinnee wiirtuu aadaa garaagaraa fi teessuma dhaabbilee idila addunyaati kan jedhan ministirri ministeera aadaa fi ispoortii obbo qajeelaa Mardaasaa yaaliin magaalaa Finfinnee keessatti wiirtuuwwan aadaa ijaarsisuuf taasifamu kan jajjabeeffamuu qabuudha jedhan torba dhufu sadarkaa federaalatti aadaa Itoophiyaa beeksisuuf. Qophiin taasifamaa jiraachuu heeraniiru. dhaloota irraa kan eegamu aadaa maallaqaan in argamne kana kunuunsee eegee labata dhufuuf dabarsuudha naannoleenis festivaala aadaa qopheessaa turaniiru sadarkaa federaalattis festivaali Kun torbee dhufu ni qophaa'a. Naannolee adda addaa irraa kanneen festivaalicha irratti hirmaatan festivaalichi aadaa walii keenyaa akka barruuf faayidaan isaa olaanaadha jedhanii kunis cimee itti fufuu akka qabu himaniiru. ያውኛየ ቀረው ነው የትግራይ አጠቃላይ በትግራይ ዙሪያ የሚገኙ ባህል ነክ የሆኑ ጉዳዮችን ነው ይዘን የቀረብ ነው ኑቲ ቀበኔ ከንዱብነ አዳ ናኖ ትግራይ ኢትዮጵያን ብያ ሰባብሰብ ለሞታ ሄዱት አዳ ኢሳኒ አገር ሲሳጅሩ ኩናሞ አዳ ወሊ ኬኛ አከበሩ ንገርጋራ ተኩማ ኬኛስ ንጭምሳ ከበርታ በህረሰብ ነው የመጣውት ሰባበርታ ራንዱፌ Naannolee fi bulchiinsonni magaalaa haala kanaan aadaa isaanii asitti agarsiisuun baay'ee nama gammachiisa. Nyaata uffata keenya argisiisaa jirra. Feestivaalli kun akka itti fufuun barbaada. Feestivaalli aadaa magaalaa Finfinnee marsaa kudha sadaffaan kun amajjii kudha shanii haga kudha torba bara kuma lamaa fi kudha kan turu ta'uun beekameera.